odefano waitawa omn youtube rat hordofu subscribe goda akasumas fula facebooki oromia media network kan verified te like fi follow gotun omn hordofu dandesu twitter ratis at oromia media dan omn argatu odefano waitawa fi kulkulu omn rat hordofa omn ijafi gurra ummata akam jisan ala man ansan man mati watin kam tatra watatra mi midan tar kudu dilaga garat fi kamni dahan sultimna muhammad fantalatim qada kara nagafi marin rakwan siyasa furuda dabu fi onna dabun sadarka biyatin amma kaysa jirtu kana ra akka kaysa sad lejedum hayyun o emen dubsem urmiya kaysa nagan dabamun jekum si fi jecham bifa addan nan no marata shamun jabachun kutum biyati golamun sababa humno ta lamati jedu hayyun kun humni tokkom ethiopian empire am digam te fada fi faida sababa fi sabal motara jaramu qabdu yomu jadan humno nikaba jiran mo biyota botin kenya jaran se abota kenya davison ittifossisna jadan yada hayota kana wabi tilawun balina qopisira ilal choni la makan ethiopia fedi sabab sablam mota gute jarje du ethiopian moto tani jaram te debiv na jedu biyatti je kumza ke sagalchu tintal toni rede debinibsu hayoni o menni qopidire walo ratti tintala tasisan ada karana ga warrin qamne wala jesun ada siyasa sani be kamafi darba da bartana kanazga ye tawu saina sani turaga ba jechun dubatu biyya sana keessatti siyaasa sirna mootummaatu jira kan jedhan hayyoonni kun siyaanni biyyattii siyaasa jibbaatii jedhaniiru ajjechaan aangaa olaanaa naannoo amaaraa irratti gidduu kana raawwates maddi kanuma ta'uu himanii ajjechaan kun ammallee hanga namoota siyaasaa gurguddaatti deemuun biyya bulchuuf tasgabbeessuu hin dandeenye jechuutti deemamaa kan jedhu qondaala olaanaa kaafaa obbo Baqqalaa Garbaati. So maaltu amma dhufere amaarummaan tun olaantummaa amaaraa tana amaaraa naashinaalizim. Kajo kana kan jalqabsiis gaafa reeffamin likfaa boollaa baasanii reeffaan sillaaseefaa boollaa baasanii masaraa keessatti dhaabanii garsiisanii yaanni olaantummaa amaaraa kun ka'e. Kaanii maal jiru amma oromoon biyyaa hunqabu bakka jirutti deeman jibbansaa fi xijaafannaa guddaa oromoo cabsu irratti akeekkate wanni kun. Aadaan gartee wal'ajjechaa hoogganaa balleessuu kun kama duraan ture aadaa isaaniiti. Amma noo wanda yoo amma maqaa namichi amma geessanii kanan beeku ani. Waggoota afran darban keessatti sabni Oromoo rakkoo keessummeessee hin beekne keessummeessaa jiraachuu fi maddi rakkoo kanaa immoo gareen aangoo qabuuf biyya bulchaa jiru mul'ata ifaa eessaa ka'ee eessa ga'uu akka qabu wallaaluurraa maddaa kan jedhan ammoo ambaasaaddar Unnatuu Billaattaati. Jarreen sirna durii deebisanii ijaaruudhaaf barbaadan qaama kana qaama biyya bulchaa jiru gartuu biyya bulchaa jirtu kana akka tiroojaan horsiisaanitti itti fayyadamanii boollaa ba'anii riisarfees godhan deebisanii sana rakkoon guddaan jara kanaaf haala mijjaa kan uume qaama biyya bulchaa jirudha. Uummatas kan rabsiisaa jiru kan xiqqeessaa jiru qaama kana. Osoo qaamni kun haala mijjaa uumuuf baate jarri kun waan irra raawwachaa jiran kana raawwachuu hin danda'an ture gonkumaa gochuu hin danda'an ture. Ofiisaa kallattii dhabuudhaan pirinsipilii dhabuudhaan qaama isaa wajjiniin deemuu hin malleen wajjiniin michooma uumuudhaan saba irratti badii haganan jedhamne uuman rakkoon guddaan achirraa madda. Jalqaba sabboonummaa Oromoo irratti kan dhukaasa banan garee biyya bulchu kan jedhan ambaasaaddar Unnatuu Billaattaa gareen kun michooma baduu fi dhaabni siyaasaa adawii diigamee kan ammaa yoo dhufu jijjiiramni ilaalchaa homtuun turree jedhan. Naannoo Amaaraa keessatti rakkoo guddaa akkasii akka dhufuuf sababni garee biyya bulchaa jiranidha. Kanaaf immoo ragaan warra har'aan gahaa isaanii ajjeese kan kaleessa faanoon abdii biyyaati jechuun humna ta'anii fi meeshaa yoo galfatan mootummaan haala mijeessaa fi turee jedhu. Rakkoon guddaan mul'ata dhabuu dhaaba biyya bulchuu ta'ee fi rakkoo jajjaboo akkasii kan hordofsiisu rakkoo keessoo dhaabaarraa madduudha jedhu hayyoonni kunniin. Dooktar Bayyaan Asoobaa ammoo mariif waliigaltee yoo hin taane kan dhimmi ilaalu hundi yoo mari'anne rakkoo kana keessaan ba'amuu jedhan.
Oromoon qabsoo'ii dhannoo kan eegale gaaffii siyaasaaf karaa nagaan deebii argachuu dhabuun kan jedhan Dr. Bayyaan yeroo ammaa adeemsi mootummaa biyyattii fi abaa'o waboo gidduutti eegale waan gaariif jajjabeeffamuu qabus jedhaniiru. Marii waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa kanaaf haalli Tigraay tures dhiibbaa uumeera kan jedhan hayyoonni siyaasaa kunneen karaa keessoo erga Tigraay waliin nagaan bu'ee waraana bilisummaa Oromoo waliin maaliif hin buune gaaffiin jedhu sammuu uummataa keessa turee jedhu. Dabalataan gara alaarraa mootummaan deeggarsa dhabu waliigaltee fi nagaa yoo buustan malee jedhamuun dhiibbaa guddaa gara marii nagaatti mootummaa oofedha jedhu. Ajajaan olaanaa Abaa'o Waboo Marroo Dirribaa ibsa BBC irratti kenneen marichi Oromoo ni hirmaachisa jechuun isaa sirrii ta'uu kan himan Dr. Bayyaan isaanis gama isaaniitiin yaada kana deeggaruu fi hedduu barbaachisaa akka ta'e dubbataniiru. Haala amma marii hanga guyyaa shanaffaatti jiruun haal dureewwan adeemsaa irratti malee dhimmoonni ijoo waan kaasan miti kan jedhan Dr. Bayyaan sadarkaa kanarra ga'uun iyyuu injifannoo guddaa fi yoo milkaa'uu baatellee carraa kanaan gaaffiin Oromoo galmee addunyaarra teessii jedhan. Qondaalli olaanaa kaafaa'oo fi hayyuun siyaasaa obbo Baqqalaa Garbaa gama isaaniitiin lola Tigraayiif mootummaa gidduu tureen wal balleessuu hin dandeenye. Kana caalaa mootummaanis ta'e warri Tigraay humna ittiin lolatti fufan hin qaban ta'a jedhee waraanni bilisummaa Oromoo waliinis haaluma akkasiitu gara marii nagaa faraaraatti fide taa'anii mariin furuun boqonnaa guddaadha jedhan. Gama lachuun mariif fedhii agarsiisuun waan guddaadha kan jedhan ambaasaaddar Unatuun waan jajjabeeffamuu qabu ta'us dhaamaniiru. Duraan TPLF fi Abaa'o irratti dhukaasuu eegaltus badinsa nolchine kan jedhan hayyoonni kun rakkoo siyaasaa Oromiyaa fi Itoophiyaa walitti araarsuuf furmaata dhumaa kaa'uun barbaachisaa ta'uu dubbatan. Marii keessa hanga fedhan argachuu dhabuu mala kan jedhan Dr. Bayyaan lola dhaabuu fi fedhii qabaachuu agarsiisuuf akkasumas amantiin akka irra jiraatu akeekuuf mootummaan dhukaasaaf lola dhaabuu qabaa jedhaniiru. Mariin barbaachifne godha. Kanaaf kun dirqamni mootummaarra jira. Silaa mootummaan irra ka'ee lola dhaabee mariirra jirraa lola kana Abaa'o Waboo irra duudu dhaabee jee labse. An shakkiin qabu Abaa'o Waboo illee reciprocate ni godha. Deemsaa fakkaataa ni kenna jeetii jaal. Kana godhuun murteessaa dhugumatti Abiyyi Ahmad faan waan hunda laalanii waan hunda everything is considered. Haala jiru hunda laalanii. Mootummaan kun uummataan kan hin filatamnee fi kan dantaa uummataa qabuuf mirga uummata isaaf dhaabbate uummata kan bakka bu'uudhas jedhaniiru. Mariin nagaa kun yoo fashalaa illee uummanni waan ta'e beekuun waan itti aanuuf of qopheessuus qabaa jedhan. Marii waraana bilisummaa Oromoof mootummaa gidduutti biyya Tanzaaniyaa Odola Zanzibar irratti gaggeeffamaa jiru. Kanarraallee uummanni rakkates addunyaanis ta'e hayyoonni Oromoo waan eegan qabu jedhan. Yoo xiqqaate waliigalteen jalqabaaf salphaan dhukaasa dhaabuu sochii lolaaf taasisan dhaabuu irratti waliif galuu hololaaf jibbinsa gama daballootaa walirratti oofan dhaabsisu hooggantoota siyaasa Oromoo mana hidhaa jiran dabalatee hidhamtoonni maqaa siyaasaan hidhaman hundi akka hiikamaniif waliigaltee jalqabaarra ga'uun hatattamaan hojiirra oolchuu qabu jedhu hayyoonni OMN dubbise kun. Mootummaan kun akka hin amanamne beekamaadha kan jedhan ambaasaaddar Unatuun sababa kanaaf jecha taajjabdoonnis barbaachisan jedhan. Amantaan dhibamuu fi barbaachisummaa taajjabdootaa ilaalchisee waan bara 2018 araara Ertiraa sana kaasuun dubbatan. Qaamonni waliigaltee dhufu hojiirra oolmaasaa hordofan jabaachuu qabu kan jedhan hayyoonni kun dirqamni guddaan mootummaarra akka jirus akeekanii waraana keessa galuu fi gaaga'ama kanaaf biyya saaxiluun silumaa onnannaa siyaasaa dhabuurraa kan dhufedha jechuun hayyoonni OMN waliin turtii taasisan kun dubbataniiru. Oduu kan jettaanuun hawaasni godina Horroo Gudduu Wallaggaa hooggantoota sadan darban keessatti leellaa hidhattoota fannoo fi finxaaliyyaa maraatiin ka'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqaafaman yeroo ammaa kanatti gargaarsi akka taasisuuf gaafatan. Bakkeewwan muraasatti lafa humnoota maraatiin weeraramtee turte irratti hawaasni ofii isaaniitti of deebisuuf wanti keessa jiraatanii fi uffatan akkasumas nyaatan dhabamuu isaatiin miidhaaf saaxilamaa jiraachuu himatu dabalata qabna. Viidiyoo kanarraa manneen diigaman gariin gubatanii hambaa ibiddaa ta'anii mul'atu. Manneen gurguddaa qe'ee bal'aa gombisaa midhaanii fi dallaan loonillee hin hafne dagaleen manaa jigeem gaaddisni kaleessaa daaraa ta'etu mul'ate.
Oromiyaa gudna horroo gurruu wallaggaa aanaa jardaagaa jaartii magaalaa Alibo keessatti. Guutumaan guutuutti aanaa jardaagaa hidhattoonni finxalii maraa qabatanii yeroo turanitti haala kana fakkaatuun magaalattii bittinneessanii jiru. Jiraattonni aanichaa hundi sadarkaa jedhamuu danda'amuun buqqaafamanii gara shaambutti baqatanii jiru. Gariin ammoo ajjeefamanii reefi isaanii bineensi nyaateera. Abbaa fi haatirraa ajjeefamuun daa'imman karaarratti afanii jiru. Qe'een hawaasaa golgolaayeem qabeenya hedduun saamameeraam. Godina horroo gurruu wallaggaa fi wallaggi baas irraa fi jalaan gubattee jirti. Waggoonni sadan darban yeroo farroo nuti taatee jedha hawaasni. Maatii keenya keessaa namni ajjeefameem gadda taa'uufillee bakka dhabne hawwaallachuufis sirna dhabne jedhu. Mana jireenyaa isaanii dhabanii rakkoo ulfaataa keessatti kan kufan hawaasni godinicha beela rooba fi dheebuu hunda danda'anii yeroo dheeraaf baqattummaaf saaxilamanii jiru. Qabeenya jalaa bittinneeffamee jira. Gariin saamamee jira. Haala ulfaataa keessatti waggootam kan lakkoofsisan hawaasni kun mootummaan deebisee nu dhaabsisuu hin dandeenye jedhu. Sababa kanaafis yeroo ammaa kana qe'ee ofitti deebanii jireenya isaanii tooratti deebisuu barbaadu. Ta'us garuu humna isaa dhabne jedhu. Mana isaanii ijaarratanii gara qe'eetti deebi'uun hawwii isaaniti. Jireenya idilee duraan qabanitti deebi'uuf ammoo gargaarsa hawaasatu isaan barbaachisa. Filaalee kan jirutti barbadaa'ee waa tokko hin jiru. Mucaa xiqqoo waan hoosisuun qaba. Guyyaa sadiitti godina shaambuu galee du'ee jechuun namni akkasitti yeroo wayyaaffatee deemu namuma namatti fakkaachuu danda'a. Waan hundumaatiin zeeroo akka jirutti zeerootiin hin ba'e. Waa tokko waan godhadhu waan hin nyaadhu dumbulloo tokkotu hin baafate. Taateen kunis gara ajajamummaatiin kuni ta'an seenee mi'aanis kun taala meeqa kan bitee kaa'etti wayyaa ijoollee koo waa tokkotu mana kanaatiin kaasin harka duwwaati. Guyya sadii karaarra deemee haga buyi keenya beelonni oobonne. Abdii bira geessinaan boonne karaatti baqanni shaambuutti kaanii irra affeedaa jirtu. Akkam dursitanii baqattanii jiru? Maal goona reeqa wantoota tokko qabee hospitaala. Nafsee agaruu baqanne. Dhiigoo booddunyaa fa'aa sareetan raabee? Ayi jechi koo sareen nyaatteedhaan namatu dhibee dhisiina kana fagudhanii wanni godhaniidhaan dhisii dhageenya. Manni Oromoo hunduu isaan cinaa akka dhaabbataniif waamicha taasisaa kan jiran hawaasni guddina horroo gurruu wallaggaa aanaa jardaagaa jaarcheem yeroo ammaa kana bakkeewwan muraasa keessaa hidhattoonni faannoo waan ba'aniif deebisanii of ijaaruu irratti hojjechaa jirra jedhu. Gargaarsa dhaabbilee namoomaa fi deeggarsa adda addaa irraa argatan harkaa gara afaaniiti kan jedhan hawaasichi. Jireenya keenya bakka duraanitti deebisuuf mootummaanis ta'e uummanni Oromoo nu cinaa dhaabbachuu qabaa jedhu. Oromiyaa keessatti rakkoo nageenyatiin manneen barnootaa 700 ol cufamuun dhagahame. Biiroo Barnoota Oromiyaatti daayireektarri daayireektoreetii fayyadinsa manneen barnootaa Obbo Warqinaa Nagaasaa akka sagalee Ameerikaatti himanitti. Oromiyaa keessatti sababa nageenyatiin manneen barnootaa 739 hojii baruu fi barsiisuu dhaabanii jiru. Siraaj Sabaaf gabaasa sagalee Ameerikaa akkatti aanutti qindeesseera. Wal waraansa mootummaa Itiyoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemsifamaa jiruun dhaabbileen tajaajila hawaasummaa kanneen akka manneen barnootaa fi buufata fayyaa hedduun mancaaniitii jiru. Dibbana gabaasni VOA'n qabatee bahee akka mul'isutti naannoo Oromiyaatti manneen barnootaa 739 hojii baruu fi barsiisuu dhaabaniitii jiru. Gareen isaanii quubsuma loltoota mootummaa ta'anii tajaajila loltummaa fi kuusaa meeshaa waraanaa ta'aniitii jiru. Godina horroo guduroo wallaggaa aanaa jaardagaa jaartetti manneen barnootaa 44 keessaa 41 cufachuun sanii qofti tajaajila kennaa jiraachuun kan ibsan barsiisonni aanichaa. Manneen barnootaa baadiyyaa aanichaa jiran hundi cufachuun manneen barnootaa magaalaa keessatti argaman sadii qofatu tajaajila kennaa jira jedhan. Manneen barnootaa naannoo 44 jira. Amma jalqabeeru mana barumsaa magaalaa keessa jiran qofa mana barumsaa sadii. Naannoo sadaasa duraatti dhufanii mana barumsaa sadii irra kanatti kanneen hafan hin banan. Godina Gujii aanaa Waadaraa manneen barnootaa garaagaraa keessatti maqaa sagatta'iinsa shanee jedhuun mootummaan meeshaa waraanaa itti buusuun quubsuma waraanaa waan taasiseef sochiin baruu fi barsiisuu gufatee jiraachuu barsiisonni aanichaa ibsaniiti jiru. Sababa nageenyaatiin ijjumaa safaarachuuf guyyaa lammee mana barumsa darbaa hidha diimaatii fi mana barumsa booramaa gaalessoo fi handhuura haroo. Warroonni kun sababbiin barnoota isaanii yookiin achuma hin yaadamneef iyyuu meeshaan gurguddaan achi keessatti mana barumsaa keessatti waan fe'amee achi keessa jiru hayaasoftii waan nu baatamu. Eeguma manni barnootaa eegalamuu jalqabee tokko galmeetiyyuu galmeessuyyuu hin dandeenye
تكتئين تشالي فجد أموتي موت ما في ميشا ورانا مانا بروسا في ستة بوسا قدنا شوالي تاانا قند برات مغالو تاكا كاتشس جلو تيفي فاجي قفا كيسة تيم سرني برو في برسي سوا ديب سفا ماكا جرو كاني ما مدين كندو تبادي آسود دمي توكو كيسة تتجاج اللي برنو تاير قد عبتيم وقوني در بني جرو جدوم كي أنا كاسو تلو أبي بكي فينا بدارو بوغنا خلو قد آسا چتا چبشي غورو باسبت نجامتشا kanafi kan kana fakkaatu gandoolin baadiyyaa soddomi tokkoon kan irratti barnoonni kun eega dhaabbatee guutumaan guutuutti waggaa lama ta'eera. Barattoonni sababa manneen barnootaa cufamanii fi dararaa mootummaa hiifatanii qabsoo hidhannootti kan dabalaman danuu ta'uu kan himan bandeen kanneen hafan ammoo mootummaan dirqamaan tajaajila loltummaatiif qabee mooraa leenjii waraanaa geessaa jira. Gariin isaanii ammoo dhokatanii tumaan jiraataa jiru jedhum. Walumaa galatti godinaalee 10 keessatti. Manni barumsaa 739 sababa kanaatiin cufamanii jiru. Egaa isaan kun guutumaan guutuutti cufamaniitu mataa'aa jiru otoo hin taane darbee darbee yeroo nageenyu uumamu immoo deebi'anii hojii isaanii eegalaarra bifa kanaatiin kan amma ji'a kana xumuraarratti walitti qaban ragaan kun. Biiroo Barnoota Oromiyaatti Daayireektarri Daayireektireetii Fooyya'iinsa Manneen Barnootaa Obbo Warqinaa Nagaasaa yaada sagalee Ameerikaaf kennaniin godinaalee Oromiyaa 10 keessatti sababa rakkoo nageenyaatiif jecha Manneen Barnootaa 739 tajaajila barnootaa kennaa hin jiran jedhan. Barattoonni Manneen Barnootaa 739 keessatti barataa turan 2010 ol ta'an barnoota isaanii addaan kutanii jiraachuun ibsameetii jira. Oromiyaatti jechuun uummata ammallee akkumatti fufetti jira jechuun jiraatan guddina shawaalixaa himan. Guddina shawaalixaa aanaa dirree cinni ganda qonnaan bulaa buyyuma iddoo adda addaa daalfoo fi cophii jedhamutti waraanni mootummaa ibidda 29 bara 2023 ganama keessa naannoo sa'aatii tokkoo fi lakkaatti namoota sadii ajjeesu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Mootummaan gama tokkoon araara irratti fuulleeffanne nagaa haa waareessinu ajjeechaa fi dararaan uummatarraa haa dhaabbatu jedha osoo jiru. Warraa mootummaatiin lubbuun nama rasaasan balleessaa jiraachuu marii kana gufachiisuun mala yaaddoo jedhu uume jiraam. Namoonni ajjeefaman lakkoofsan sadii yoo ta'an isaanis Bareechaa Nagaasaa, Taaddalaa Tasfaayee kan jedhamu yoo ta'u kan sadaffaa maqaan isaa hin baramne. Bareechaa Nagaasaa inni jedhamuun qotee bulaa fi nama maatii hedduu horateedha jedhama. Nama kana osoo inni iddoo ofii keessa dalagatu halaalarraa saahibariin rukutanii ajjeesan jechuun maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Taaddalaa namni jedhamu immoo waldaa keessaa ari'uun gara laafina tokko malee rasaasa rukutanii haala sookannee sana ajjeesanii jiru jechuun maddeen keenya Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Bineensonni paarkii biyyoolessaa Booranaa keessatti argaman rakkoo hammaataa hongee walqabatee mudatanii fi adamsa seeraan alaatiif saaxilamuu bulchiinsi paarkicha ibsee jira. Gabaasni RDC Standard qabatee bahee akka mul'isutti itti gaafatamaan paarkii biyyoolessaa Booranaa Nugusee Waataa bineensonni gosa adda addaa paarkicha keessatti argaman kan rakkoolee hongeetiin walqabatee mudataniif saaxilaman lakkoofsan hedduu ta'an beelan du'aa godaanaa fi adamoo seeraan alaatiif saaxilamaa jiraachuu ibsee jira. Bineensota paarkichatti argaman hedduu keessa harree diidoo golja fi jalleessi bineensota garam malee kanneen hubamaniidha. Bokkaan yeroo dheeraaf osoo roobii waan tureef hiddi barga lafa keessatti gogeera kan jedhan obbo Nugusee Waataa sooranni bineensota kanaaf baay'inaan oolu goguun bineensonni hedduu soorata dhabanii du'aaf fi godaanaa jiru jedhan. Humna qindaa'aa waloo nageenya fi tikaa Itoophiyaa humnoota finxalayyii naannoo Amaaraa keessatti humnaan sirna heeraa diiguudhaan aangoo humnaan qabachuuf yaalii gaggeessaa jiran irratti harkaan fiicimaa fudhataa jiraachuu beeksiseera. Humna qindaa'aa waloo kan tajaajila tikaa fi nageenya biyyaalessaa raayyaa ittisa biyyaa komishinii poolisii federaalaa fi ejensii nageenyaa neetworkii odeeffannoo kan insa kan hammatu yoo ta'u kunis tarkaan fi keessa hin deebi'amne fudhataa jirra jedheen dabalatuu kanaatiif yaasinasan. Humni qindaa'aa waloo nageenyaa fi tika Itoophiyaa ibsa tibbana baaseen humnoonni uummata Amaaraaf waan lolan of fakkeessanii gareewwan biyya keessaa fi biyya alaatti ijaaraman waliin qindaa'uun biyya goolaa jiru jedhame. Ibsu humna waloo kunis kan kenname erga miseensi hojii raawwachiiftuu fi itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa damee naannoo Amaaraa kan ture obbo Girmaa Yashxilaa kamisa darbe ajjeefamanii booda. Aangaan olaanaan paartii biyya bulchaa jiru obbo Girmaa Yashxilaa Dabra Birhaan keessaa hojiiwwan misoomaa daawwachuun osoo gara bakka dhaloota isaanii Mahal Meedaatti deebi'aa jiranii haleellaa qaamoleen hidhataniin irratti banameen isaan dabalatee namoonni 5/27/2023 ajjeefaman. Ibsi humni waloo baase kunis humnootiin finxaleeyyii kunneenis dhibbala itti aanaa pirezidaantii kan ta'e ajjeesuun gocha fokkisaa isaanii mirkaneessaniiru jedheera.
itti dabaluunis ajjechaa suukanneessaan obbo Girmaa Hixxilaa irratti raawwatame kunis eenyummaa dhugaa isaanii kan saaxilee fi ummanni naannichaa fayyadama misoomaa fi nagaa akka hin taane akkasumas jireenya tasgabbaa akka hin qabaannee fi murteewwan mootummaa akka hojiirra hin oolfamneef kanneen danqaa uumaa turaniidha jedheera humni waloo kun ibsa baase kanaan. Humni waloo kunis gareewwan maqaadhaan hin dheerin kunneen adeemsawwan jaarsummaa naannichatti raawwataman dhiibuu fi kan fudhatan fakkaachuun haala qindaa'een sochiilee seeraan alaa itti fufaniiru jechuun himateera. Ajjeechaan aanga'aa mootummaa kanaatis ministeera muummee Abiy Ahmad dabalatee naannolee fi qaamolee siyaasaa bebeekamoon balaaleffameera. Muummeen ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmad ajjeechaa aanga'aa kanaa ilaalchisee ibsa gaddaa baasaniin Finxaaleeyyiin garaagarummaa yaadaa karaa mariittiin furuu hin dandeenyetu qawweedhaan gocha qaanessaa fi suukanneessaa kana raawwate jechuun ibsaniiru. Haaluma walfakkaatuun naannoo Amaaraa ibsa ajjechaa obbo Girmaa ilaalchisuun baaseen gocha seera maleessummaa fi shororkaa humnootiin Finxaaleeyyii kunneen naannicha keessatti raawwataa jiran dhaabuudhaaf naannichi hojii seeraa kabachiisuu akka raawwatu ibsuun ni yaadatama. Kana malees humnootni ajjeechaa aanga'aa kana raawwatanii fi qaamolee haleellaa raawwatame sana keessatti waliin ta'an seeratti dhiyeessuun haqa mirkaneessuuf akka hojjannu nu taasiseera jedhan. Itti gaafatamummaan olaantummaa seera biyyaa fi naannicha keessatti mirkaneessuun kan mootummaa waan ta'eef humni waloo gareewwan dhaabbilee fi dhuunfaa seeraan ala karaa maallaqaa fi yaadaatiin gareewwan kanneen deeggaraa jiran irratti tarkaanfii keessa hin deebi'amne fudhataa jirras jedheera ibsi humni waloo baase kun. Humni Finxaaleeyyii kunneenis osoo naannoo Amaaraa keessatti hin daangeffamin akka biyyaatti mootummaa humnaan aangoorraa buusuun kan hin raawwatin hin turre kan jedhe ibsi kun. Gareewwan kunneenis daandii badii isaanii kanarraa akka deebi'aniif irra deddeebiin carraa kennameef itti fayyadamuu irraa gocha seeraan alaa isaanii itti fufuu ibsee jira. Oduu xumuraatiin reeffa gaafatamaa paartii badhaadhinaa naannoo Amaaraa obbo Girmaa Hixxilaaf geggeessan taasifamaa jira. Reeffi qondaala mootummaa kanaa bakka maatiin firoottanii fi waa hillan hojii isaa argamanitti addabaabaayii michummaatti geggeessan taasifamaa fi kan jiru yoo ta'u, sirnicha irratti hooggantoonni mootummaa adda addaa argamanii jiru. Sirna walcha qondaala mootummaa kanaa gaaffii maatii isaa bu'uura godhachuun naannoo Amaaraa guddina Shawaa kaabaa mahaal meedatti ni raawwatamaa jedhame. Sirna geggeessaa kanarratti hooggantoonni mootummaa federaalaa naannolee fi waa hillan hojii isaa argamuun haala ajjechaa qondaalichaa balaaleffatanii jiru. Egaa daawwattoota waa'imman aduun idilee hin raaqamneedhaan kana fakkaata turtii gaarii.